Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. Jannata ni barbaaddani? Jannata barbaaddani? Jannata osuma hin dalaganne akkanuma seenani? Ibaadaan barnootaan malee ni taati? Salaanni barnootaan malee ta'a? Soomanni barnootaan malee ta'a? Hajjiin barnootaan malee ta'a? Mee yoo dhuguma Rabbiitiin jannata barbaadde harka kana ol godhiya. Jannata harka kana ol godhaa. Ibaadaan barnoota malee taatumi? Harka kana ol qaba. Jannata barbaadda? Akkaan diin Rabbii baradhu baay'ilama Rabbii jee. Baay'ilama Rabbii jee. Gad deebisi haaya. Waan reefu sheeyni keenya laal ibaadaa nama waa beekuu ta halkan sodaa nama homaan beeynaa ta amata kumaarra caala jedhe. Amma hulaa yogguu dhufan laal guu ofirraa dhiisa bakka tana gad dhiifnee deemuu deema. Tokko ofitti hin shakamsiina. Dhageessa. Namni waa beeku yogguu hulaa dhufu bismillaa jeeti hulaa dhufu. Ka waan beeyne hoo jaartiidhaan hattuun jabeessite jaanii hulaa jabeessi ja'aan. Itti jilbiinfattee hulaa cufte kaddoon tiyya. Hee! Watakka bismillaan bira hin jiru. Shari'a dalagu kun bismillah yogguu jedhu hattuutti dhufe, qabbanatti dhufe, waraabeessa itti dhufe, shayxaanallee itti dhufe. Tun tunooree, tun tunooree. Hogguu qabbanarraa hulaa dhufte waraabeessarraa shayxaanaan manaa. Kunoo shari'aa beekuun akkan. Kanaaf awwanniniin isinii dhaam. Waan shayni keenya Shee Muusaan gama boodaa jeesan. Aadaa fi Ni dhageessanii? Biyya tana allamaganiin ni jirti. Allamaganiin ni jirti. Gumaanni ni jira. Intala yogguunii fi gartee dhaqatan waa fidaa isiniin jaani. Maal fidaa jaan? Meeqa fidaa jaan? Meeqa fidaa jaan? Eh? 100,000. Laal amma amna dheertuun deemu. Isin dardarri gabaabdutti qissaa takkaan isinii hima. Ni dhageessani? Intala takka biyya Arabaa kanatti hijiraamii abbaa raamsaan as keessa raamsaa bule. Raamsaa! Kaachi tibboo fi waa addaa guduunfaa hiikuu isaa bara. Kanaaf intala takka biyya Arabaatti amata 40 fayyaa dhabe. Hogguu kana du'a isii beekkatte. Abbaa kiyya jetteen, akka ni'imaa addunyaa haraam narra gootetti sii fi ummaan tiyya ni'imaa isaa ta aakhiraa Rabbi haraam isin irratti haa godhu jetteen. Ni'imaan addunyaarraa heerumuu san baan ka'eeti sheekootiitti fidee dhiifama naa kadhadhaa jeen. Ni didde guyyaa qiyaamaa yoo niifi taate malee jette. Akkasitti intalti ruuhin keessaa baate. Kanaaf waan sheeyni keenya Sheekh Muusaan isinii Baay'ilama isin irraa fuudhe san yoo Rabbi sodaattan gumaata dhiisaa, allamaganii dhiisaa, laalaa jettanii dhaquu dhiisaa, intala akka shari'aatti aruuzni guyyaa dhalaan bichaan isinii haa galtu. Isin dardarri mee harka ol qaba? Dardaraan jee barboo ka jaartii qabu hin baanu. Mee dardarri aboo ka jaartii qabu hin baanu. Ol qabi kana yoo fadiis keeysaa dhalaan akkana si heerumuu didde kara keenya kana ol koottu tabiiraash karaa keenya kana jirti. Loonii tee maddiidhatti qarshii 200 maarii fidi. Qarshii 200 qofa. Mee dubrii harka kana ol qabaa dubrii qofti. Jaartiin nama harka nutti ol hin qabiini. Ol qabdee dubri eenyu si fuudhaa dhiirtii ol yaa'uu yaati. Akkana heerumna ja'a haa isinii. Usaaboo isin. Akkanuma heerumna ja'a. Way waa gaafattanii. Daaba adeeree biyyoonni jiraamii daabni. Huccuunoo. Kopheenoo. Dhiirtinoo eessa jirti? Adeera biyyoo jirti bakki irraa bitan hin jirtu ka waan bitamuu fi waan hin bitamne kamtu irra qaali waan hin bitamne ka kanaaf akka shari'aa deema akka aadaa firraa dhiisa aadaan haraami wanni shari'aan faallaa haraami. Kanaaf insha Allah wal jala Rabbi isin haa oofu. Wal jala Rabbi isin haa oofu. Waan sheeyni keenya Sheekh Muusaan isinii kaas. Isin. Ta jaartii qajeeltuu jaarsa jalliftuus isinuma hashara dhugaa. Tokko tokko beeyna isinii kana. Ta jaarsa jallatees gaaf tokko mee namni jaartiin itti jallatte ol ka'aa jee masjiida keessaa sheeytichi. Namni guutuun ol ka'e tokko jaluma je'ee taa'e. Aboo kun eessumaa fuudhe qajeeltuudha qabaa jaaniiti sheeyni aboo tantee qajeeltuudha akkam eessaa fuute jeen. Sheekha ta gandaa wayya qabdi isaan ol ka'anii tiyya bar toomaadhaan mudhii na cabsiteeti ol ka'uu hin dandayu hin ta'aa jeen. Kanaaf dhiirarraa naaqusa dhiira eeggadhaa dhiira hin zallamina. Isiniis ni dhageessani nama dhalaa miidhe nama hiyyeeyyii miidhe guyyaa qiyaamaa galanni isaa ibidda jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Dubartiin tun cinaacha jallaarraa uumamte qaallichaa shuuroo kana daddarbee yaa shuuroo je'eenii bar yaa shuuroo si liqimsuufi malee si sossobuufi mitii je'een. Dubartii tana akkasuma sossobnee liqimsuuf gaari. Sossobaa. Jalqaba dubartii yogguunii fi qajeelloo isii irraa haasa'u Rabbiin yoo isiin isini jallatte gorsaa je sadarkaa lammeeysaatti oodaan je fil madaaji dhiisiinsa keessatti marsaa sadeeysaa keessatti osoo uf duraan cabsine osoo dhiigarraa hin yaafne gara faayii gartee je garaffiin marsaa sadeeysaa irra gartee je kanaaf isiniis na dhageeysanii intala takkaa heerumuu dide gaaf tokko hadiisa haakimi nabii Rabbi alayhi salaatu wassalaam yogguunii fi itti dhufe maa didda jennaan haqa isaan beeku ani heerumu jetteen intalti na dhaga'i jeen haqa jaarsaa madaan mataarraa hanga miilaa yotti dhufe arrabaan kaateerraa osoo arraabdelle waa haqa jaarsaaf irraan galchitu jeen an eegasiifuu waan heerumuu jetteen intalti. Kanaaf nuti wanni har'a isinitti armaa dhaammannu takka isinii dhaamnu barnoota diinan islaam baradha. Barnoota idileetiis baradha. Ijoolleen boru biyya bulchitu, ta guyyaa boruu olamaa taatu, ta guyyaa boruu doktoora taatu, nama arra barate, kutaa 10tti hin dhiisina, 12tti hin dhiisina, hanga doktoora taatanii qara'a. Hanga injineera taatanii qara'a, hanga olamaayii taatanitti gartee qara'a. Kitaabni ilmiitii isin hafin, ilmiin isin hafin, barnoonni idileen isin hafin. Niis dalagadha, misooma guguddisa. Gadi galoo amantaan islaamaa gadi galoo nama na jedhu. Arkaana isliminnaa shan, shan irraa lama waa'ee misoomaa, shanan irraa lama waa'ee misoomaa, zakkaadhaa fi hajjiin misoomatti gartee rarra. Lidaa gartee kanaaf ummata keenya ummata islaamaa bid'aa irraa Rabbi nu haa tiisu. Amiin jaa. Ee waan illeen dubbanne ana duwwaa na tuqaa jiranii na qunxuuxaa jiranii kanaaf wanni nun isinii dhaamu ni baranna jettanii aadaa fuudhaa heerumaa dhiifne jettanii maal jettan aadaa fuudhaa heerumaa dhiiftanii wal kasasuu hoo manguddoo irra ganda keessa fidattanii mana murtii waliin ooftanii dhalaan qaadii malee yoo ni jaarsi isii dararees mana murtii wayii dhayti yaaboo shari'aa jala Rabbi isin haa oofu yaa shari'aa jala Rabbi isin haa oofu du'aa'ii teenya Rabbi nu haa geeba yaadaa muraada Rabbi nu haa guutu khayrii duniyaa akhiraa waliin Rabbi nu haa qabu sheekootii diiduu ollee namoota hedduu hafanii jiranii silaan haasawanii fixanii hamba gama boodaa keessa laalladhu osoo naan jaani tokko sijaaraan haraamiimi qurree jaanii jirti hoodhoon akka irraa dhugii naa hambisi jeen an lakkii ati irraa dhugii naa hambisi jeen qurreedhaan fedha qurreen maal hagama boodaa sani ha akka akkasiitti ni jirtiif hin jennee beeka sijaaraa dhiisa gaayyaa dhiisa shiishaa dhiisa jimaan keenya nu haa qaalu amiin itti jai jimaan keenya nu haa qaalu jimaan keenya nu haa qaalu akka gartee hammaaqiitti hacuufamee addunyaa irra deemu Rabbi haa godhu. Mootummaan teenya gartee karaa irraa keellaallee nurraa kaafte mootummaan teenya haa galatoomtu. Mootummaan teenya adde miskiin faan haa galatoomu. Du'aayi teenya Rabbi nu haa deemu. Yaada muraada Rabbi nu haa guutu. Khayrii duniyaa akhiraa waliin Rabbi nu haa qabu. Hamtuu duniyaa akhiraa Rabbi nurraa haa qabu. Olomaayin biyya fedhis keessa haa babal'atu. Darasaan biyya fedhis keessa olii gataa yaatu. Riskiin. Addunyaa barakaa qabdu Rabbi isin bira haa haa. Miidhagaa gadiitii fi kachii gadiillee bishaan gubbaa irratti isinii ol haa ba'u. Bishaan gubbaa irratti ol isinii haa ba'u. Bishaan lafarra ol isinii haa deemu. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa deemu. Amiina amiin. Amiina amiin. Akkamittiin jette jedhan sangaa yogguu afaan waliin tuttuutu maal jetti jennaan wa in raja'naa raja'naa wa in la'aakhirati tajma'unaa jettii jedhan. As booda wal agarruus wal agarre, yoo wal agarruu baannees guyyaa qiyaamaa silaa wal agarrii waliin jettii jedhan miti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ishraa.